nuuf haadiduu nama haadha isaa ajjeesu agartaa. Subhaanallah. Mee seenaa tokko siif haa qoodu. Akkas ture. Mucaa tokko kan diqqeenyaan abbaan isaa irraa du'ee taliigaan jiru duniyaa hundi haadha isaa irratti kufee hafee. Tokkotee guddachuu irra an fokkochuu wayya jettee ija koo baasee siif kennee bar yaa mucaa kiyyaa ati na jibbiteef ani siin jibbu yaa haadha gatiin kee akkana ta'uu qabu silaa. Kebor Multimedia Production.